لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. Obboleeyyan Islaamaa, assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu. Nageenyi Rabbii isin haa dhaqqabun isiniin ja'a. Baga Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa jalbultii Ramadaanatiin baga Rabbi isin ga'een isiniin ja'a. Baga Rabbi baatii Ramadaanatiin isin ga'e, baga Rabbi guyyaa har'aa kanaan baga Rabbi isiniin ga'een isiniin ja'a. Ramadaana baranaa kana Ramadaana khayriidha, ka barakaa, ka guddinaa, ka iimaanaa, ka diin, ka nasrii, ka isa keeysatti haajaan teenya hundinuu xumuramtu, ka isa keeysatti tumsa nasrii amantii arkannu, ka isa keeysatti hawaasni keenya waan barbaade argatu, ka isa keeysatti hawaasni keenya diini fi duniyaa milkaa'u Rabbi nu haa taasisu. Rabbii keenya irraa kadhanna subhaanahu wa ta'aala. Obboleeyyan Islaamaa, guyyaan har'aa kuni akka lakkoofsa nuti harkaa qabnutti Arba'aan Sha'abaana 29 jechuudha. Yoo baatiin ka argamtu taate, guyyaan boruu ka Kamisaa kuni soomana tahuu danda'a jechuudha. Yoo baatiin ka argamtu taate jechuudha. Yoo baatiin guyyaa edanaa kana, halkan edanaa kana argamuu baatte, guyyaan Jum'aadhaa Ramadaana guyyaa tokko akka tahe shakkiin qabu jechuudha. Hulaa Ramadaanaa irra jirra jechuu har'a. Alaa abwaabi Ramadaan. Hulaa Ramadaanaa gubbaa jirra. Hulaa tana warra kheyriidhaan hulaan tun irraa banamte Rabbi nu haa taasisu, Rabbii keenya kadhanna subhaanahu wa ta'aala. Warra hulaan Ramadaanaa tun kheyriin irraa banamte Rabbi nu haa taasisu, Rabbii keenya kadhanna jechuudha. Guyyaa har'aa kana booda manbarnoota Ramadaanaa seenna jechuudha. Mana barumsa Ramadaanaa jechuu xiqqo malee. Akka nama ijoollee galmeeysee haajaa isaa fixatee guyyaa barnoota eegalu qofa eeggachuu jiruutti, akkasitti Ramadaana muslimtoonni eegaa jiran jechuudha. Akka gaariitti hawwii guddaadhaan muslimtoonni Ramadaana eegan jechuudha. Akkasi eeggatan. Ramadaanni amata baranaati fi Ramadaanni dur garaagarummaa hedduutu jidduu jira duuba. Ramadaanni baranaa Ramadaana addaati duuba. Ramadaanni baranaa Ramadaana addaati duuba. Ramadaana simannaan isaati fi akkaataan ibaadaa isa keessa godhanii fi akkaataan wajji jireenya hawaasatii fi haalli bareedan dur Ramadaana keessatti geggeeffamu sun haala mijjooyne irratti amata baranaa kana Ramadaanni nutti dhufe jechuudha. Ramadaanni dur hoggaa fuula as deebi'e mirqaana hedduutu jira. Hawwii adda addaa jira. Muhaadaraalee adda addaa jira. Gorsa adda addaa jira. Akkamitti Ramadaana simanna ka ju'u gorsa adda addaa, akkaataa simannaa Ramadaanaa masaajida adda addaarraa, biyyoota bakka Islaamni jiru hundarraa amna kanaatti akkanaa ture jechuudha. Akkanaatu deemaa ture. Ammas Ramadaanni bifa addaatiin, bifa ibaadaa ta adda taate, mirqaana adda ta'e, mirqaana adda ta'een qabatee dhufa Ramadaanni duuba. Yeroo itti namni amantirraa baqate illee gama amantii deebi'u, yeroo namoonni hedduun itti tawbatu, yeroon masgiidaa fi namoonni hedduun itti wal baran, Namni hedduun masgiida itti baru, namni masgiida hulaansaa bakka tanallee hin beekne yoo fedhe, yeroo masgiida itti baru, yeroo namni gama Rabbii itti dhihaatu, yeroo tawbaa namni gama Rabbii deebi'u ture Ramadaanni jechuudha. Salaata taraawiihaa, salaata tahajjudaa, i'tikaafa, waan adda addaa of keessaa qabaachaa ture. Kun hundi bakka takkatti walitti dhufameeti ka hojjetamu jechuudha. Hundi walitti dhufeeti ka hojjetamu. Bakka takkatti masgidatti dalagama jechuudha. Haalli amata baranaa kun immoo faallaa saniiti jechuudha. Akkaataan wal fursiisuudha. Nama soomanaa fursiisuudha. Akkaataan wal ziyaaruudha. Abooradee wal ziyaaruudha. Wal biratti furuudha. Akkaataan atooraraa akka biyya teenyatti yoo fudhanne, akkaataan atooraraa kun hundinuu akka durii wajji nuti faallaa jiru Ramadaanni baranaa nutti dhufe jechuudha. Akkamitti Ramadaana baranaa kana geggeessina jechuun mallattoo gaafiidhaa ta namni muslimaa bakka jiru hundarraa gaafataa jiru. Nutii walitti hin dhufinaa ja'amnee jirru. Namni hundi mana isatti galee jiru. Namoota muraasa gartee egaa biyyoota akka keenyaa kana yoo taate malee, namni manatti ol deebi'ee mana jiru aalamni aalamni jechuudha. Aalama Islaamaa qofaami, akka jirutti aalamni mana deebi'ee namni mana jiru. Yeroo wal dubbisuun itti dhoorkamte. Yeroo masaajinni Islaamaa cufame. Jum'aa fi jamaa'anuu hafe. Nuti akka kana keessa jiru Ramadaanni nutti dhufe. Akkamitti Ramadaana kana geggeessina, ummata Islaamaa? Akkam goona Ramadaana baranaa? Qeebaltiin Ramadaana baranaa maal fakkaatti? Ramadaana masgiida dhaquun keessa hin jirre. Ramadaana taraawiiha masgiida salaatuun hin jirre. Ramadaana tahajjuda masgiida salaatuun hin jirre. Ramadaana i'tikaafa masgiida taa'uun hin jirre. Ramadaana masgiida keessa ta'anii dowrii Qur'aanaa qara'uun hin jirre. Ramadaana darsii barnoonni Ramadaana keessa kennamu, masgiida irraa kennamu, namni irra wal gahee qooda irraa fudhatu. Ramadaana kun keessa hin jirre barana qeebaluu deemna jechuudha. Ramadaana ajaa'ibaati. Ramadaana san qeebaluu deemna edana takkaa boru galgala jechuudha. Yoo baatiin argamte edana, yoo baatiin argamuu baatte boru galgala jechuudha. Ramadaan bilaa taraawii. Ramadaan bilaa tahajjud. Ramadaan bilaa i'tikaaf. Ramadaan bilaa tajammu'in fil masaajid. Ramadaana san qeebaluu deemna jechuudha. Maali falli? Maal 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 goona? Akkam goona? Akkamitti yeroo hamtuu tana, yeroo hamtuu Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa duniyatti dallane, Inna Allaha nadhara ilaa ahli al-ardi arabahum wa ajamahum wa maqatahum illaa baqaayaa min ahli al-kitaab. Yeroo Rabbiin dallane, gabroota isatti dallane, jallataa fi qaceelaa hunda dallansuun Rabbii wal geesse. Dallansuun Rabbii keenyaa subhaanahu wa ta'aalaa yeroo Rabbi dallanee ummata kana adabuudhaaf adabbii xiqqoo takka, adabbii guddollee mi, adabbii xiqqoo takka ummata kana adabuu murteessee, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa adaba isaan irra buuse, adaba jabaa ta'e, sababaa koroonaa, dhukkuba koroonaatiin, vaayirasii namni ijaan arguu hin dandeenye, ija teenya tanaan arguu hin dandeenye. Irra xiqqoo waan Rabbiin keenya uume, subhaanallah, irra xiqqoo waan Rabbiin uumetiin nu adabe. Nutii jabeenya himatu, nutii duniyaa tana gubbatti ol'aantummaa himate, nutii duruma himate, nutii uf geenye jechaa jirru, duniyaan tun san Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa irra xiqqoo wahiitiin duniyaa adabe. Adabbiin sun, balaan duniyaa naman filattu akka jedhan, adabbiin sun laafaa fi jabaa, qaceelaa fi jallataa, kaafiraa fi muslima hunda wal geeyse. Ibaadaa Islaamallee miite. Bakka Rabbitti gabbaran hundi cufamte, qiblaan Islaamaa hundi cufame. Adabbii tana keeysatti adabamne nutis. Duuba nutii iddaan kun nurraan dhumin, baatiin Ramadaanaa as keeysatti nu dhufte jechuu. Yaa Ramadaana, akka durillee, yaa Ramadaana, akka durillee nurraan eeggatini, haala dur itti sisimannu sanillee nurraan eeggatini, haaluma itti nuu mijjaawe tokkotti sisimanna jenna. Ramadaanaan du haaluma itti nuu mijjaawe tokkotti isa simanna. Duba Rabbiin duniyaa ni adabe, duba nutillee wajji nu adabe. Duba bakka dur yeroo rakkoodhaa itti dheeysinu hunda nutti cufame. Gidee rakkoon nu buute masgida dheeysina, gidee rakkoon nu buute masgida baqanna, mana Rabbi dheeysina. Mana Rabbii saniitu amma nu cufame. Duuba haala hamaa keessa jira. Laa hawla walaa quwwata illaa billaah. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. Haala hamaa keessatti Ramadaanni nu dhufe. Duuba yaa Ramadaanoo, haala dursanillee nurraan eeggatini, ammoo akkuma fakkaatutti, akkuma keessa jirrutti sisimanna jenna. Akkuma amma dura walii dhaamaa turretti, obboleeyyan Islaamaa, haala keessa jirru kana bifa gartee haala sanirra xiyyeeffatu nu barbaachisa. Soomanni akka soomana tahe shakkiin takkallee nuun jirtu. Warri fayyaa caalamalleen ibsa tokko tokko baasee ture. Soomanaa fi vaayirasiin koronaa kuni akka waliin qabanne, rakkoo takkallee nama soomanu irratti illee akka hin finne odeeffannoo takka takka laalaa jirta, isin hundi laalaa jirtan. Soomanni akka soomana tahe sodaa takka malee jala murree soomanna, beekama, shakkii takka hin qabu kun. Ammoo namni hoggaa soomana furee akka gaaritti bishaanis dhugee, waan gartee isaaf barbaachisu akka gaaritti akka fudhatu qofa dhaamsi dhaamamaa ture. Soomanni keenya insha Allah dawaa waa hundaati, furmaata waa hundaati, sodaa takkallee irraa hin qabu ummanni Islaamaa. Duuba Shacbaana kanaawu irra hedduun namaa soomanaaf baheedu. Akka biyya teenyaa kanaa fi akkuma biyya biroollee yoo fudhanne, yeroollee yeroo boqannaa waan taateef, Shacbaanuma kana ummanni Islaamaa soomanaaf bahe. Duuba alhamdulillah, Ramadaana baranaa kana yoo edana ka eegalamu ta'es, yoo boru galgala ta'u ta'es, silaa lamaan irraa tokko, shakkii takka maleedha. Waan dur masgidatti goonu san hunda jirjiirree mana keenyatti goona. Qacellotti naa xiyyeeffadhu gaa'asi bakkiti amma. Waan masgidatti gizee Ramadaanaa hojjannu san hunda Har'aa mana keenya keessatti goona. Jam'aa mana keenya keessa dhaabna. Akkuma amma dura waliin jenne. Taraawiiha mana keenya keessa salaanna. Taraawiiha mana keenya keessa salaanna. Taraawiiha. Li'annahu taraawiihni yeroo dheertuu namarraa fedha. Sa'aa takkaa ol fedha masgida keessa turuudhaaf. Yeroon nuti keessa jirru immoo yeroo walitti qabamuun dhoorkamee, masgiidni duniyaa tanarra jiru guutuun cufamee, labsi biyya Su'uudiitii fi biyyoota Islaamaa adda adda irraa bahu, Ramadaanni baranaa taraawiihni manatti salaatamaa waan ju'u labsamaa jira duuba. Nutis waa sanirraa addaami duuba. Mana keenya keessatti jam'aa dhaabnee, ishaa'ii keenya salaannee, taraawiiha keenya seenna. Taraawiiha manaa kana akkami salaanna? Wanni qaceellotti bakka tana beekuu qabnu, taraawiiha masgida salaatuu dhabuudhaaf waa takka wanni nurraa hir'atu hin jiru. Wanni guddaan masgidatti nuti dhabne salaata jam'aati fi jum'aadha. Guddaan jabaan sani, sanuu ni dhiifne. Taraawiihni immoo sunnaadha. Sunnaa takka ta Ramadaana keessa dalaynee Rabbirraa sawaabatti arkanu. Man qaama Ramadaana iimaanan wa ihtisaaban gufira lahu maa taqaddama min dhanbihi. Namni Ramadaana dhaabbate Rabbi isa irratti hisaabbatee dilii isaa ta dabarte isaaf araaramaa ja nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanaafuu Ramadaana baranaa kana taraawiiha mana salaanna. Akkaataan salaataa hoo akkami? Taraawiihni nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam rakaa 11 salaata. Rakaa 11 kana yoo salaatuu dandeenye, taa'u jirrallee wanni nu dhorkus hin jiru. Bifti itti salaannu rakaa akkuma masgiidaa san tahee, Qur'aanni nuti qaraanu akka humna teenyaati. Hangu akkaatuma beekumsa keenya ka Qur'aanaa jechuudha. Namni Qur'aana guutuu haffazu, hifzii qabu, maashaa Allah, manuma isaa keessatti hifzuma saniin imaama isaa san uf dura dabarsee, abbaan manaa, joolleen dhiiraa imaamatti aantee, haati manaati fi joolleen dubraa saffii isaanii dhiira boodan dhaabbatanii akkasi salaanna. Saffiin dhiiraa gama imaamaa aantee, saffiin dubartii boodarra aantee salaanna. Maatiin teenya nama sadii taatus, afur taatus, shan ta silaa waan hormaataa sheenaa hin qabnu, waan ilmaanii sheenaa hin qabnu. Alhamdulillah, ilmaan san tarree galchinee akkasitti salaanna. Yoo Qur'aana guutuu namni beeku nu keessa jiraatee, hifzii saniin nuun salaata. Yoo hifzii hin beekne illee Qur'aana banatee juuzan salaanna. Qur'aana banatee qara'uu danda'a imaamni sun. Qur'aana qabatee banatee qara'ee, hoggaa jilba qabatus Qur'aana isaa wahirra kaayatee, hoggaa sujuudee ol ka'e Qur'aana isaa fudhatee, Qur'aanaan akkasi banatee salaachisuu danda'a imaamni, yoo Qur'aana hifzii hin qabaannes. Yoo namni Qur'aana guututti hin beekne, mooraa san, mana san keessa juuzii gaggabaabaa, juuzii Tabaarakaa, juuzii Qad Samicaa, juuzii rubucu Yaasiin, yoo beekomsi hanganallee ta'e, ilaa Yaasinallee ta'e, namni ilaa Yaasinaa beeku sun Qur'aana isaa guyyaa bilcheeffatee galgala Qur'aana banatee ittiin salaachisuu danda'a. Yoo kanallee miti jennee, ilaa juuzuma caammaa ka beekan yoo ta'es sanumaan salaatan. Faqra'uu maa tayassara min alqur'aan. Faqra'uu maa tayassara min alqur'aan. Suuraalee gaggabaabaa kanallee qaraatee galgaluu suuraa kanaan salaatuu dandeessa. Waa takka wanni sirraa hir'uu hin jiru duuba. Ibaadan Islaamaa ibaadaa nama hundaati. Ta nama waa beekuu qofaa miti. Namuu suduuda isaatiin, kallattii isaatiin qooda irraa fudhachuu danda'uu qaba. Kanaaf Akka waan taraawiixni masgiida maleen taanee tokkootu dur matan nu katabame. Itti guddannelleedha, dhugaadha, irra guddanne. Taraawiixa jechuun salaata sunnaa ka salaatan jechuudha. Salaanni kuni sawaabni isaa manatti irra jabaadha. Masgiidarra manatti irra jabaadha. Salaanni afdalu salaati ya Nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da al-fariida, eega fardii masgiida geggeessine, salaata namtichi mana isatti salaatuu ja nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Irra caalaan salaata sunnaa salaata mana ufitti salaatan jechuudha. Kana akkasin naa beekaa, masgiida baranneef akkamii masgiida irraa hafna jennee qalbiin nu cabxe malee, salaanni sunnaadha manatti irra caala. Mana keessan akka qabriin godhina, ij'aluu min salaatikum hadhan libuyuutikum. Qooda tokko masgiida irraa mana keessaniif salaata taasisaa. Salaata keessan akka qabriin godhinaa jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mana keessan akka qabriin godhinaa, qooda tokko salaata keessan irraa mana keessaniif taasisaa jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Obboleeyyan Islaamaa, waan isinii dhaamu, sababaa masgida irraa hafuu kanaaf masluufummaan takka takka qalbii namaa keessa dhuftee, akkanumatti sheeyxaani nama waswaasee, namni fardumaa'uu fardii qofarra buuseetuma achumaan lallaaffisuu takkaatu amala namaa keessa dhudhufa. Gizee akkanaa tana bakka tana akka gaariitti haa marxifannu, bakka tana dura akka gaariitti haa dhaabbannu. Wanni irratti xiyyeeffannu, insha Allah, taraawiihni baranaa kun akka nun dabarre jechuudha. Qur'aana manuma keenya qaraana, beekama, duraanuu waa takka dhoorkaan hin jiru. Mana keenya qaraana, dowrii qur'aanaa mana keenya goona. Haadha manaa, abbaa manaa, ijoollee mana kana keessa jirtu wajjiin dowrii qur'aanaa, halkan tahee guyyaa tahee, yeroo sii mijjaawetti dowrii qur'aanaa goonee qur'aana qaraana. Ka gaariitti qur'aana wajji oollomna gaa baranaa. Nabi sallallahu alaihi wasallam Ramadaana keessa hedduu Jibriil wajji qur'aana qaraa jedhan. Jibriil Nabi dhufee sallallahu alaihi wasallam Ramadaana keessa qur'aana darsii goosisa. Jibriilin Nabii wajji darsii qara, Nabii kana qo'achiisa. Ramadaanni baatii qur'aanaa ta'uu agarsiise. Hedduu qur'aanaa wajji namni walitti oolloma duuba. Oollummaan, hariiroon qur'aana fi nu jidduu jirtu Ramadaana keessa akka gaariitti tolti duuba. Akka gaariitti hariiroon, namni hundi waan beeku qur'aana irraa dubbisuudhaaf hamilee bareedduu qabaa, tattaaffillee godha. Obboleeyyan Islaamaa, duuba Ramadaanni baranaa bifa addaatiin waan hojiitti illee hin jirreef, subhaanallah, ani nama garii hoggaan laalu, dhugatti Ramadaanni baranaa nama gariif carraadha je'eetiin laala duuba. Dhiifamallee naa godhaa jecha kana. Nama gariif carraa je'eetiin laala. Nama akka itti mana isaa gattaa'u dhabe, nama itti boqannaa dhabe, akka fedhutti Ramadaana kana geggeessuu dhabe, akka fedhutti quraana qara'uu dhabe yeroo biroo. Barana haalli dirqii, boqannaan dirqiidhaatun dhufte. Carraa boqannaa dirqii tana fayyadatee namni akka gaaritti Ramadaana baranaa kanaa akka gaariitti bareechee soomanuu qaba. Akka gaarii quraana qara'uu qaba. Akka gaarii quraanatti oolloomuu qaba. Akka gaarii taraawiitti oolloomuu qaba. Akka gaariitti ibaadaadhaan Ramadaana baranaa dabarsuu qabna. Ibaadaan masgida qofaa wajji walitti hidhaami, bakka namni muslimaa jiru hunda ibaadaan isaa wajji jirti. Yaa nama miseensa laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah, nama jecha kanaaf miseensa taate, haala adda addaatiin Rabbii keetirraa fagaatte, haala adda addaatiin, haala keessa guddatte tahuu, akkaataa barnoota itti barachaa dhufte tahuu, biyya tanteetirraa baatee biyya birootti baqattee, biyya birootti godaantee, sababaa saniitiin amalli si jirjiiramus, sababaa bakki ati itti barattee fi warri ati wajji baratte sun amala si jirjiirus, hawaasni ati keessa galte sun amala si jirjiirus, bifuma fedheenuu haa ta'u, yaa nama Rabbii keetirraa fagaatte, har'a guyyaan ati gama Rabbii deebitu duuba. Yaa nama sababaa adda addaatiin Rabbii keetirraa fagaatte, hulaa tawbarraa fagaatte, hulaa kheyrirraa fagaatte, guyyaan ati gama Rabbii keetii deebitu ar'a guyyaa murteeysaan duuba. Guyyaan lallaba Rabbii keetii jalaa owwaattu ar'a. Qul yaa cibaadiya alladhiina asrafuu alaa anfusihim laa taqnaxuu min rahmatillaah. Inna Allaaha yaghfiru dhunuuba jamii'an innahu huwal ghafuuru rahiim. Guyyaan gama Rabbii keetii deebitu ar'a. Guyyaan lallaba Rabbii keetii jalaa owwaattu ar'a. Rabbi si yaamaa jira. Yaa cibaadiya alladhiina asrafuu alaa anfusihim laa taqnaxuu min rahmatillaah. Yaa gabroottan kiyya, warri ruuhii teessan irra daangaa dabartan, daangaa Rabbii dabartan, balleessitan, badii hojjettan, rahmata Rabbi irraa garaa muratinaa. Rabbiin dilii hunda ni araaramaa jira. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala nu yaamaa jira. Gama tawbaan nu yaama, gama tawbaan nu afeera, akka gama isaa deebinu nu yaama, akka gama isaa tawbaa deebinu Rabbi nu yaama. Yaamina kana jalaa owwaadhu, yaa obboleessa Islaamaa, yaa obboleettii Islaamaa. Yaa nama akka malee itti Rabbi irraa fagaatte, gama Rabbii keetii deebi. Yaa nama akka malee itti Rabbii keetii irraa fagaatte, gama Rabbii keetii deebi. Tawbaa gama Rabbii deebi, Rabbii keetii tawbadhu. Har'a yeroon isaa duuba. Yaa nama caayaa Islaamaa jala dhalatte, caayaa soomanaa jala dhalatte, caayaa soomanaa jala guddatte, haadha fi abbaa soomana kabajurraa dhalatte, haadha fi abbaa soomana jabeessurraa dhalatte, haadha fi abbaa salaata jabeessurraa dhalatte, guyyaa keessaa baratte, guyyaa keessaa biyya jirjiirratte, guyyaa keessaa amalas jirjiirratte, guyyaa keessaa diinis laaffifte, guyyaan ati gama Rabbii deebitu har'a guyyaan duuba. Guyyaan gama Rabbii deebitu har'a. Guyyaan hundee ta'e yaadattu har'a. Guyyaan akkaataa abbaa keetii yaadattu, akkaataa haadha teetii yaadattu, caayaa jala guddatte san guyyaan yaadattu har'a duuba. Maaliif gowwoomta? Abbaan fedhe hadiin hin qabne eessa jira duniyarra? Tarambi dhiyootan hoggaa amrii walii hadhooyte. Ameerikaan Rabbi qabdi, ka yeroo rakkoo itti dheeysitu, ka rakkoo keessaa isii baasu qabdii je'ee bar. Ati maaliif gowwaa taate? Ati maa gowwaa taate? Maaluma akkana si godhe? Namni jallate si fakkaatu haati salfii isaanii seente sun, salfii badii, salfii jallinaa, salfii cubbuu, salfii zinaa, salfii ribaa, haati gaarii seetee wajji seente sun, jarri sun bar guyyaa qaba bakka waan gabbarutti takkaa waan ufii gabbaruun irraanfannee bar, jarri sun garii isaa yoo ta'e malee. Ati maal taate? Balaa maaltu sitti bu'e ati? Diin jirjiiruutu darajaa nama godhaa? Diin jirjiiruu darajaa nama godhaa hin jee? Diin ufii laaffisuutu kabajaa nama godhaa? Diin laaffisuutu ulfina? Karaa abbaa ufii laaffisuutu ulfina? Karaa diin laaffisuutu ulfina si fakkaate? Barnoonni ati baratte, barnoonni ati darajaa itti argatte, amma barnoota si fakkaate kun, barnoonni waan irra guddatte si wallaalchise. Barnoonni karaa abbaa keetii si wallaalchise. Barnoonni karaa Islaamummaa si wallaalchise. Darajaa dur qabdurraa, haala dur jirturraa si jirjiiree gad si buuse. Barnoota maali kun, baabaa kiyya? Maal abbaa keetii baratte? Maal maal baratte? Maal baratte? Subhaanallah. Maal baratte? Maal barnoonni kanaa? Har'a guyyaan gama Rabbii deebitu. Ramadaanni baranaa Ramadaana qormaataati. Obboleettii Islaamaa, har'a guyyaan gama Rabbii deebitu. Karaa namni duruu si dura jarrabe, karaa namni hedduun si dura jarrabe, yeroo dheeraaf dhalatee irra guddatee karaa jarrabee itti fashale, ati eeka guddatte eegaltee hin milkoytuu katabi anaa si himaatu. Karaa ati amma seenuu deemtu kana, karaa bashannanaa, karaa bilisummaa daangaa hin qabne kana, karaa haraam hin beeyne kullu, karaa ati amma haarawatti seentu kana, obboleettii Islaamaa, warra si dura jarrabee jira. Dulloota amma koroonaan lafarraa duguugaa jiru kun karaa kanarra guddate. Si dura karaa kana isaa umriin amata 10 irraa kaasee osoo takkaa karaa kanan dhiisin dullumti irraa galchitee mana xoorataa sani galee achiin koroonaan akira kuchiise. Karaan sun karaa kana gaafadhu dulloota san dhaqi hammam takka karaa kanarraa gammadaadha ji'iin mee amiin maal jeenaan jedhu. Karaan badiidhaa, karaan fedhii fi guuttachuudha, karaan duniyaa irratti waan feete guuttachuudha, karaan Rabbi faallessuudha, ka diin faallessuudha, ka waan feete guuddatuudha. Karaan waltajjii irratti beekumsa beekumtii arkachuudha, akka namni harka sii dha'u, akka namni sii shubbisu, akka namni sii foorriyyu. Karaa shuhraa jedhan, karaan keessatti namni horii isaa fixaa ture, karaan umrii namaa itti fixaa ture. Karaan kun hundi booddeen isaa karaa sheenaati du. Karaa sheenaati karaan kun hundi du. Karaa warri nu dura seenee sheenaa quba uf nyaatu jiru haarawatti naafi ati eegalle. Namni waan takka hin beekne isaatu irra hamaa beeke hoggaa waan takka seene. Karaa sana haarawa eegalle dhaabi, karaan sun keenyaami. Soomanni baranaa soomana isarra dhaabbannee gama Rabbii tawbaa deebinu. Soomana irbuu itti haara yoomsinu. Soomana wa'ada itti haara yoomsinu. Soomana yaa Rabbi ana alaa ahdika wa wa'dik. Yaa Rabbi baay'ilama keetirran jira. Irbuu gaafa duraa nu seensiftirran jira. Diinirran jira jennee guyyaa irbuutti haara yoomsinu soomanni baranaa sanidu. San tahuu qabadu. Sin dabrin carraan kun. Carraan kuni sin dabrin, obboleessa Islaamaa, obboleettii Islaamaa. Sin dabrin carraan kun. Nuti guddinni keenya diin keenya wajji. Arganni keenya diin keenya wajji. Aanga'uun teenya diin keenya wajji. Hormaanni keenya diin keenya wajji. Barnoonni nuti sadarkaa argannu diin keenya wajji. Barnoonni diin gannaynee diin darbinee argannu. Guddinni diin darbinee argannu. Ulfinni diin darbinee argannu. Durumti diin darbinee argannu. Aangoon diin darbinee argannu. Akka ummata Islaamaatti zero faayidaa takka hin qabdu. Guddanne diin keenya wajji. Horre diin keenya wajji. Aangoyne diin keenya wajji. Bilisoomne diin keenya wajji. Milkooyne diin keenya wajji. Hin dogoggorin. Hin dogoggorin. Hin dogoggorin. Namuu karaa qabadu. Namuu tartiiba isaa qaba. قد علم كل أناس مشربهم. Namuu bakka irraa dhugu beekee jira. Namuu bakka isa laalchisu beekee jira, si malee naafii si malee du. Namuu karaa isaa akkaataa itti guddate jabeessu jira. Namuu achirra cichu jira. Kanuu kanaa'uu karaa san karaa ufii san deebisuudhaaf qabsaa'u jira du. Namni amma diin irraa dadhabne. Namni diin isa biratti laafaa, ka diinillee tuqu, ka diinillee eeybeessuuf tattaaffii godhu. Warra caayaa Islaamaa jala dhalate. Abbootii fi haadha Muslima irraa dhalate. Ka caayaa kana jala guddate. Santu amantii tuffachuu fi amantii tuquudhaaf itti gama. Nama biroo ka amantii tana hin qabne irra du. Namni jaynummaan as bahee amantii tuquudhaaf tattaaffii godhu nama caayaa kana jala dhalate malee nama caayaa kana jalatti hin dhalatinii miti. San ni beeka, yoo tuqe akka nuti isa dhiifne ni beekatu. Akka wali buunu ni beeka, kabajaan wajji deemna. Namni amantii teenya laaqaa sodaannu. Nama baradhe ufiin jiru. Darajaa takka irra gahee jiru. Caayaa Islaamaa jala dhalate. Guyyaa keessaa Rabbi isa jirjiire. Ummata Islaamaa Oromoo bal'aa kana waaqeffata deebisuuf halkanii guyyaa hirriiba dhabee qabsaa'u. Yaa barataa keenya. Ee qaraatee wallaahi. Hedduu qaraatee kam? Hedduu baratte wallaahi. Waa baratte. Barnoonni karaa abbaa keetii ittiin jirjiirtu, karaa diin ittiin jirjiirtu. Barnoota ajaa'ibaa baratte wallaahi. Ammoo hin dandeessuuf hin cinqindu. Wal afaan illee nun dhaabindu. Waan hin fakkaanne keessa galtee wal afaan nun dhaabindu. Waan hin fakkaanne keessa galtee tokkummaa ummata keenyaa hin jeeqin. Waan hin fakkaanne keessa galtee ummata keenya wal afaan hin dhaabin. Dhiisi firraa. Hawaasni keenya hundi namuu karaa isaa qabate, ammoo kabajaa wajji jira, ulfinaa wajji jira, wal kabajee wajji jira, waan tokko ka wajji qabu irratti wajji hojjatu jira, waan wajji waliin hin qabne immoo walii dhiisee jira. Ati immoo ganaa isinii kanan fuudhee irreechaa fi waaqeffatatti isin deebisa waan jiru kana nurraa dhiisi, inni kun ma'anaa hin qabu duuba. Dhiisi firraa. Kanarratti horii keetillee hin baasin, yeroo teetillee hin baasin, qorannaa teetillee hin qoratin, xinaatii ati nuu dhiyeessitullee hin feenu, karaa kanatti dhiifadhu firraa baabaa kiyya. Firraa dhiifadhu tana duuba. Tun hiikkaa takkallee siif hin qabdu duuba. Ramadaanni baranaa Ramadaana kana hunda irra dhaabbannee haala amala keenya itti tolchinu ta'uu qaba. Namoonni daangaa dabre hundi gama Rabbii deebi'uu qaba. Namoonni dogoggore hundi itti sirraa'u ta'uu qaba. Ramadaana laafaan sehin, masgida irraa galle jettee hin laaffisin. Ramadaana oollummaan keenya itti tolu, oollummaa teenya itti haarayoomsinu, maatummaa teenya itti haarayoomsinu, hawaasummaa keenya itti haarayoomsinu, sabummaa keenya illee itti haarayoomsinu. Haara dhugaa san irra gad dhaabbannu Ramadaana sani duuba. Ramadaana waan barbaannu keessatti arkannu. Ramadaana waan barbaannu hunda keessatti arkannu. Akka qabeenyattis, akka hawaasummattis, akka siyaasattis, wama hundattu Ramadaana waan barbaannu keessatti milkooynu akka Rabbi nuu taasisu, yeroon akka gaaritti Rabbitti waywaannee gama Rabbii tawbaa deebinu ar'a. Yaa miseensa laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah, namni jecha kanaaf miseensa taate, yeroon ati gad dhaabbattee galmee uf duuba laallee irbuu itti haarayoomsinu amma. Yeroon dur haalli keessa jirru kun gorsa irraa fudhachuu qabna. Haala ar'a duniyaa mudate kana gorsa irraa fudhachuu qabna. Ramadaana barana kana keessa dhufe kanarraa gorsa fudhachuu qabna. Qaceelfama fudhachuu qabna. Kanaafuu obboleeyyan Islaamaa, bakka jirtan hundarraa'u gama Rabbii naa deebi'aa. Gama tawbaa naa deebi'aa. Haala Ramadaana keessa dur dalagaa turre, haala adda addaa, akkaataa ibaadaa haasoynee jirra. Akkaataa immoo hawaasummaadha, ta oollaa keenya itti wajji furru, ta fira keenya bira dhaynee wajji furru, ta mana walii dhufnee wal biratti furru, ka namni wal biratti atooraru, Ramadaana kana bifa gammachuu saniin dabarsu hundi, ar'a haalli suni waan hin mijjooyneef waan san hundaa'uu qilleensarra dalayna du. Fursiisa sanis ni fursiifna. Bifti itti fursiifnu namoota furu saniif manumasatti waan fursiisuu niyyanne san akka mana isatti isa dhaqqabu, bakka jirutti akka isa dhaqqabu taasifna. Kunis namni biyyarraa fagoo jirus fira dur fursiisuu fi haadha abbaa fi warra dur gargaaru san bifuma wanni inni qabu isa dhaqqabdutti fursiisa, sun karaan isaa banaadha. Kheyrii takka takka mana keenya keessa teenyee, alhamdulillah, har'aan tana bakka barnoota irra fudhannu hedduu qabna. TVlee adda addaa qabna, TV Islaamaa, Nuurul Hudaa, Hamiltan, karaa har'a ulamaa'ii keenya ittiin wal qunnamnu hedduu qabna duuba. Social media kana malee'uu jechuu kiyya. Ulamaa'ota hedduu wajjin wal qunnamuu dandeenya. Mana keenya teenyee, soofaa keenya irra teenyee, soofaa keenya irra teenyee ulamaa'ii hedduu wajjin wal qunnamuu dandeenya. Barnoota dur masgidatti kennamaa ture hunda karaa TV adda addaatiin arkachuu dandeenya. Nuurul Hudaa, Hamiltan, TV Islaamaa, karaa kanaan ulamaa'ii wal qunnamnee waa'ee Ramadaanatis tahee waan birootis tahee barnoota fudhachaa dandeenya. Saa'aa teenyarraa yeroo sagantaa wa'azii fi gorsatti dhaggeeffannu taasifnee sanirraayis qooda buufanna, sagantaa teenya keessa galchina. Insha Allah TVlee kana hunda irrattuu gorsa adda addaatu kennama jennee kajeella. Darsii takka takka ta dur masgida kennaa turre anilleen karaa TV Islaamatiin darsiilee san geggeessuudhaaf kajeellaa qabna yoo Rabbi fedhe. Ilaa ammatti kitaabni yoo Rabbi fedhe darsii achirraa kennina jellee anilleen akka nama tokko kajeelaa jiru, Rabbi fiixa nuu haa baasu. Yoo haalli tokko tokko ka tajaajila hawaasaaf kennine kenninu irraa nu heewasuu baate, sharhu asmaa'illaahi alhusnaa, asmaa alhusnaa, hiikkaasaa, asmaa Rabbii maqaa 99 hiikkaasaa yoo Rabbi fedhe TV Islaama irratti dabarsuuf tattaaffii niyyaa akkasii qabna yoo Rabbi fedhe, insha Allah. Namuu bakka jirutti waan itti fayyadannu hedduu qabna, alhamdulillah. Waa hedduu qabna, insha Allah. Akkatti wal qunnamnullee hedduu qabna, alhamdulillah. Kana hundarraa faayidaa buufannee Ramadaana baranaa kana ruuhii itti goonee, Ramadaana lubbuu qabu, Ramadaana seenaadhaa jiruu teenya keessatti Rabbiin nagayaan achiin nu gahee warra nagayaan soomanu Rabbi nu haa taasisu. Ramadaana kana Ramadaana seenaadhaa taasifna, insha Allah. Ramadaana seenaadhaa taasifna. Doktor Muhammad Raatib Naablisi, sheekni sun, waan takka takka waan inni wanni je irraa qara'aa, nam tokko irraa sagaleen dhageessisaa ture. Sagalee isalleen hin dhageenye, sagalee nama birooti. Ammoo waan san isaa qopheesse. Haalli rakkoo kun, haalli koronaa kun, haalli jaan ummata Islaamaa keessatti yeroo hedduudha dabree je. Ulamaa'onni Islaamaa hedduun irraa barreessanii irraa katabanii je. Ulamaa'onni sun wanni isaan barreessanii fi wanni isaan kataban, xaa'uun kun, dhukkubni kun hoggaa bu'ee muuxannoo arkatanirraa sheekotii hedduu katabe. Abu Nu'aymi fi walaa Beehaqii, Ibnu Hajar, Fatul Baarii, namoota hedduu waan kanarraa barreessan. Dhukkubni akkanaa kun guyyaa ummata amma dura hoggaa mudachaa ture, ulamaa'iin Islaamaa qorannoon isaan laalanii akka ummata Islaamatti lafa kaayan, dhukkubni suni abadan dhukkubumti lafatti gabbu'ee lafarratti dawaame hin jiruuya. Dhukkubni amma dura dabre xaa'uun jedhanii karaa adda addaatiin gaafa Umar bin Khaxxaab irraa kaasee ummata Islaamaa mudachaa ture, umriin inni lafa tanarraa qabu baatii 3 irraa ilaa baatii 5ti jedhu. Umrii hanga sanii ol takkaa dhukkubni dabre hin jiruu je akka ulamaan Islaamaa lafa kaayetti. Koronaan har'a jirus baatii 3 irraa ilaa 5ti yoo dhugaa dheerate je. San booda dadhabaa deema jirjiirama. Odoo kittibaatilleen argamuu baatte je, talaallilleen argamuu baatte, dawalleen argamuu baatte, baatii hamma san booda laamshaawaa deema, dadhabaa deema, zeeroo taya jedhu. Akkana ummanni Islaamaa qoratee lafaa qaba. Isin waan qabdan fidaa jee bar jaraan. Nuti kana lafaa qabna, isin waan qabdan fidaa jeen. Akka ummata Islaamatti wanni kuni balaa yeroo takka namni ittiin mokkarame isiin numa dhabamti jechuudha. Ni deemti boodarratti du. Ammoo bilaashittis hin deemtu. Godaannisa adda addaa, godaannisa lubbuu namaa dhabuudha, godaannisa dhukkubsatuudha, godaannisa jeeqama sammuudha, godaannisa qabeenyaa kana hambifteeti ka deemtu duuba. Laakiin akka ummata Islaamatti akka godaannisni sun nurratti hin hafne tattaaffii godhuu qabna. Duniyaan irratuun ni jira, ee ni jira. Ikonomiin namaa ni tuqamti, ee ni tuqamti. Sodaa fi haalli akkanaa nama ni mudata, ee ni mudata. Yaadni tokko tokko nama ni dhufa, ee ni dhufa. Ammoo yaada saniif kufuun, yaada saniif jilbiibbatuun jiraachuu hin qabu. Dukkana keessa teenyee ifaa xiqqaa, hula qaawa xiqqaa gamachaa nutti arguu qabna. Haala kana keessa teenyee bal'oo dheertuu achiin dhuftu arguu qabna. Duraanuu du'aayi jirtanii ka Ramadaanni dhufe maal gaafatta? An duraanuu booyi booyi na godha, haateti kanin du'aa yoo dhagaye maal gaafatta jee jedhan namtichi. An duruu booyi booyi na godha jee, akkanumattuu. Kanin du'a haadha tiyyaa dhagaye maal gaafatta jee jee bar. Du'aa namaatuun hin awwaalaa, kiyya maal gaafatta jee jee duuba. Ka namaatuun hin awwaalaa. Atii duraanuu yaa Allah jechuu jiru Ramadaanni itti sii dhufe duuba. Atii yaa Allah jechuu jiru Ramadaan. Yaa koroona har'a si laallagaa, ummanni Islaamaa Ramadaana seene. Yoo ati Ramadaana kana ummata Islaamaa wajji fixxe koroona arguuf teessa du. Qorannaa ajaa'ibaa sitti baasuu ta'an du. Siwuu qorachuu ta'a jarri kun. Jarri kun jara laafaa mi. Jarri kuni kasi fide sanii wajji walitti hidhaadha du. Chaayinaa wajjii mi keenya kun ka walitti hidhaa. Walaa Awurooppaa fi Ameerikaa wajjii mi kun jarri ka walii hidhaa haa biyyuma san jiraatu malee jarri ka koroonaa fide san Allaha wajji walitti hidhaadha jarri kuni. Si qorachuu ta'ani koroonaa akkasi beekitu. Uummanni Islaamaa kun laafaa sitti hin fakkaatin. Insha Allahu ta'ala Ramadaana baranaa kana bifa bareedduu tanaani qeeballa yoo Rabbiin keenya fedhe insha Allah. Namuu ibaadaa mana keenya keessa goona. Waj'aluu buyuutakum qibla. Mana keessan qiblaa godhadha. Bakka salaataa, bakka ibaadaa taasifadha. Yeroo garii waan akkanaatu nama mudata. Taarika keessatti har'a tun nu mudatte, tanarra jabaannee tattaaffii goona insha Allahu ta'ala. Obboleeyyan Islaamaa, baga Ramadaana geessan, baga baatii Ramadaanatiin isin gahe isiniin ja'a. Ramadaana akkuma humna teenya si qeeballa barana. Akka baranitti hin deemani, akka baratti deeman jedhani. Akka baratti deeman malee akka baranitti hin deeman jedhani. Yaa Ramadaan, akka dur barre san nurraan eegini, akka dur si barsiifne san nurraan eegini. Baran ammoo akkuma baratti siin deemna, ammoo lafattis sin dhiifnu, silleen hadiyyoomsinu insha Allah, silleen hadiyyoomsinu, lafattillee sin dhiifnu. Akka dur barrellee nurraa dhabdu. Akkuma baratti wajji deemna, ammoo sin hadiyyoomsinu. Welcome, manuma keenya keessatti welcome sin jenna du. Baga nagaan dhuftee sin jenna manuma keenya keessa teenyee jechuudha. Manni keenya mana keeti, seeni sin jenna. Duris mana keeti du. Akkanaan insha Allah Ramadaana kana ibaadaadhaan baadhaan. Yaa obboleessa Islaamaa, naa tawbadhu insha Allah. Gama Rabbii tawbaa haa deebinu duuba. Gama Rabbii keenyaa tawbaa haa deebinu duuba. Rabbii keenyarraa araarama haa barbaannu duuba. Hogu takka mee qalbii tee wajji gattaa'i. إنما أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادى ثم تتفكروا. Haasawa waa'ee namallee ofirraa dhiisi. Hatta haasawa akka namoota akka kiyyaa kanallee mee xiqqishoo ofirraa dhiisi. Yoo xiqqo si jeeqe, yoo xiqqoo sillee tuqe, sillee wareerse, isallee mee lafa kaayi. Ruuhii tee wajjin gattaa'i. Carraa amma argatte kana wajji ruuhii tee wajji gattaa'i. Mee laali, yaa mee xiqqoof dubachi deebii ilaali duuba. Xiqqoo ruuhii tana wajji gattaa'i duuba. Nama waa beeku duniyaa qorachaa jirta. Nama waa beeku waan fuulduraatu raagaa jirta xiqqo malee duuba. Waan fuulduraatu raagaa jirta jabaattee jechuudha. Xiqqo malee akka nama karaamaa qabuu taate odoo irraa haasoytu, waan dabre irraa haasoytu, ta keessa jirru irraa haasoytu, ta fuuldura irraa haasoytu, saboo oowliyootumaa dhufe hanga jedhan takka taate. Nama waa beeku, obboleessoo, wayi beeyte, obboleessa Islaamaa, nama waa barate, gama Rabbii kana maaltu si cufe? Gamana laalu waa hedduu qoratte, jiruu maaltu qoratuu si dhoorge? Maaliif Rabbi gama duniyaa nu fidee? Maaliifin asirra jiraadhe? Hoggaa jiruu tana finne garamin deemaa? Maa qorachuu dhabde hoo? Maadi qorannaan ta'e maa karaa kana didde hoo? Mee oggu takka ruuhii ta'e wajji gattaa'ii gamana naa deebi. Aboo, namuu hundee qaba, hundee irraa dhufe qaba. Ati immoo hundee Islaamaa keessa as dhufte, Islaamummarra guddatte, akaakuu abaabuun kee Islaama turani, diin kanaan Rabbi gabbaraa turani. Diin kun immoo eeybii takka illee hin qabu. Waan har'a ati guyyaa keessaa barattee, waan haadha abbaan kan kee sun dogoggora jettee ati sirreessitu illee hin jirtu, obboleessa Islaamaa. Waan sirreessitu illee hin jirtu. Haqiiqaa yoo taate, namni sirra gurguddaa ka dowlaa kuffaaraa keessa dhalate, ka haala hamaa keessa guddate, gara Islaamummaa deemaa jira. Gamanaa gamasii oduu jettu irratti, TV Islaama irratti oduu dabarte takka irratti, nama tokko ka duniyarraa maali, boksanyaa moo maali, yoon hin dogoggoruu baadhe, duniyarraa beekamaatu islaamawee isaa shahaadaa qabatu. Ani tiyyaan gaa arge waa wanni sun waa fakkeessallee waan natti hin fakkaattu. Mee ati jala deemi ilaali, narra siitu waa laaluu beekaa. Wayita namoonni bakka akkasii guddate, haala hamaa san keessa guddate, gama Rabbii dhufaa jiru. Ati maaltu mana kana keessaa gamas si oofe? Maaltu akkana si godhe? Maal maal Rabbii si dallan, dallansuu Rabbii si mudate? Maaluma taate? Nin dammaqee yoo naan jette, an tana sirraa waan qeebalu, namni biroollee sirraa hin qeebalu, ni baarayde malee hin dammayne. Mee xiqqoo of duba deebi ilaali mee. Hulaa Rabbiin ummata dukkana keessa dhalatee dukkana keessa guddate sanii qaawa baneefi dukkana keessaa gama ifaa dhufaa jiran, ati immoo ifaa keessaa gama dukkanaa maaltu si oofe? Maaltu nu mokkore karaa kanaan? Namni wahin baradhe jiru hundi maaliif amantii laaffisaa deema? Maaliif amantii laaffisa? Maal ta'e? Balaa maaltu nutti bu'e? Mee bakka tana naa laali, xiqqoo ruuhii tantee wajji gattaa'i. Tiyya tanallee ittuma dhiisi. Ta nama biroollee ittuma dhiisi. Mee ruuhii tantee wajji gattaa'i, tafakkura godhi duba. Xiinxali, bas xiinxali atummaa. Waan xiinxallaan teerra geessi murteessi san siifi Rabbii keeti. Lakkii, hanga jiran buttuuranii gaafa du'an sun tuuranii. Asumarratti akka ufii fedhe jiraadhee gaafa qiyaamaa fi isin jettan san wanni Rabbi fide haa dhuftu yoo jettees filmaata keeti. Lakkii, namuu guyyaa qaba. Wanni hundi bakka qabdi. Wanni hundi yeroo qabdi. Namni jiruu isaa keessatti yeroo takka gad dhaabbatee gama Rabbii yeroo deebi'u qaba yoo jette, ulaan Rabbii banaadha.